ba'aa fi kibba lixa shaggar aanota tokko tokko keessatti waraanni morna bilsa manneen barnootaa cufaa jiraachuun beekame jaalawwii maamud waan qindeeffatte qabdi. Lixa Oromiyaa Lixa shaggarii fi Gujii keessaa barattoota kutaa kudhan lammaffaa xumuran qormaata akka hin fudhanni dhorkamuun cinaatti manneen barnootaa moonaa waraanaa godhachuun teessuma barattootaa bobeeffataa barruu yookiin kitaaba manneen barnootaa keessa jiruun abidda qabsiifataa jiru. Ba'aa shaggar Aanaa Lilii Bancuqqaalaa fi soddo Daachii keessatti waraanni faashistii PP manneen barnootaatti ol seenanii barsiisota reebanii ari'uun mana barnootaas cufaa jiru. Waraana Bilisummaa Oromoo hanga of keessaa baastanitti barnoonnis ta'ee hojiin hin jiru yoo diddan immoo diroonii isinitti kaasni isin finna jechuun uummata dorsisaa jiraachuu jiraattonni dubbatu. Kibba Lixa Shaggar Aanaa soddo Daachii Ganda Gaala Mullichaa akkasumas.

Murni bilcha kennaan saamichamessan jaalicciitii bantii dabalata qaban. Gareen Maafiyaa Impaayera Itoophiyaa saamichaaf walqindeesse maqaa garaa dha'achuun jiraattota saama jira. Godina qellem Qeellam Wallagaa Naagaa Oqeebbe, bulchiinsa magaalaa Arroojjii keessatti dabballoonni Piippii waraanaa fi milishota sirnichaa guyyaa gabaa bobbaa sun maqaa gibira? Deggersaa fi mallaqa milishaa jedhuun uummata gabaa keessatti dirqisiisanii saamaa jiru. Saamtonni waraana bilxiqinnaa kun bakka uummatni beeyladoota bituu fi gurguru karra isaa irra dhaabbachuun nama loon gurguruuf fide irraa qarshii 250 kan kootee duudaa gurguruuf dhufee qarshii 100 fi kan hoolaa fi re'ee fide immoo dirqamaan qarshii 800 irraa fudhachaa jiraachuu jiraattonni himaniiru. Si dabaluunis jiraattonni akka jedhanitti. Beelladoota gurgurachuuf geeffaman osoo hin gurguratiin sa'iinsa irratti dirqamaan akka mallaqa kennanii fi akka carraa osoo hin gurguratiin yoo galtes torbee yoo deebitu dirqamaan irra deebiin mallaqa akka kaffaltiisan miira aariitiin dubbatu. Humni faashistii Abiyyi Ahimad kun magaalaa Arroojjii keessatti deggersa raayyaa ittisa impaayera Itoophiyaa jechuun abbootii qabeenyaa irraa qarshii kuma soddoma. daldaltoota dukkaanaa irraa qarshii kuma kudha shanii fi namoota dhuunfaarraa akkuma qabeenya isaaniitti kaffalchiisaa turuun gabaa sun keenyaa ni yaadatama. uummanni oromoo bawaan laggaa garaa garaa keessa jiru gocha finxaaleeyyiin irratti raawwachaa jiruuf murna bilcii kennaa balaaleffatan bal'ina isaaf jaalaqaafan fayyeera. erga murnee bilcii kennaa aangoo argachuun impaayeraatti bulchuu eegalee. qeen uummata Oromoo nagaa akka dhabe kan dubbatu uummatni Oromoo godina baa waldaggaa ajjechaa waraanni murnichaa irratti raawwatuun alatti gareen shoror shororkeessaaf fannoo walgurmeessuun raawwachaa jiruun qe'een barbadaa'uun namoonni nagaa hedduun lubbuu dhabuu dubbatu. Akka jiraattonni kun dubbatanitti shinxaaleeyyootni murna bilchiginnaan tumsaman aanota akka kiiramuu giddaa ayyaanaa guutoo giddaa saasiggaa haroo sibusrefi refi kan keessatti ilmaan oromoo ilmanar mana walda amanti ke saba sani, akka jiran imun, gocce badi isanin reti, rawacca ji murna an jiru jiro ko matani jiro, murna bil jecha na buwasu ya sayin mallaf jedhamu kana waraana Bilisummaa Oromoo dura Leenjii fi meeshaalee waraanaa erga kennanii fi booda gareen jibbiinsa Oromummaaf qabu kun deeggarsa leellistoota mililik hanga biyya hambaa jiraniin deeggaramanii miidhaan isaan nu irraan ga'aa jiran himamee hin dhumu jedhan. Kanaafis jedhan jiraattonni kun miidhaa lubbuu saba keenya irra ga'e qabeenya mancee fi godaansa hawaasa keenya irra ga'e qofaaf gaafatamni murna bilchiginnaa amma aangoo irra jiru tau hubachuun murni kun guutuun guututti Yakka hojjeteef seeratti dhiyaate aangos gadhiisuu qaba jechuun yaada isaanii arraata biyyoolessa oromiyaaf qoodaniiru. Kaaba Oromiyaa godina Walloo Aanaa Arxummaa Fursee keessatti dararaan uummata nagaa irratti waraana murna bilcha raawwatu ammaa jaalaa caaluu roobaa dabalata qaba. Ilmaan Oromoo Kaaba Oromiyaa irratti oromummaa isaanii balleessuuf lafa isaanii irratti lola qindaa erga laftanii bubbulaniiru Loltoonni bilsiqinnaa federaalaa poolisoota humna addaa fi milishoota amaaraa waliin ta'uun kaaba Oromiyaa godina Walloo Aanaa harkummaa fursee magaalaa Caffaa Roobit keessatti hidhaa, saamichaa fi uggura sochii kaa'uun uummatni nagaan ba'ee akka galu danqaniin jiru. Sochiin bajaajii fi konkolaataa sa'aa booda akka hin geggeeffamne dorkuun uummatni balaata isaaf fi yoo saaxilame dubartiin ulfaa fi dhukkubsatoonni manaa ba'uu dorkamuun rakkoo argaa jiraachuu jiraattonni dubbatu. Kana malees maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu Hidat awalin kabdun kon nam bulto ta irratti duka sa jira chu dabalun ibsaniru. sinjira. Jadi, ron di sejiramnya, bahaya. Akak orang di sini, macam apa aje, sejauh ini jiru. Maju aja, macam ini, tapi kalau dalam agak-agak di sejauh ini dalam sejak ini, sejauh ini sejauh ini dalam sejak ini, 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 sejauh ini dalam sejak Godina Ba'aa Wallaggaa bulchiinsa magaalaa naqamtee keessatti ajjecha fiidhaan ilmaan Oromoo irratti hammaachuu jiraattonni dubbatan. Bal'ina isaaf jaal murteessaa bantiin. Ilbata darbe sadaasaa Jawaabara kuma lamaafi tiddamini Erga gootichi waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii jabaa. Magaalaa naqamtee keessatti waraanni shororkeessaa Abiy Ahmad irratti fudhateen booda. bifaaloo haaloo baachuutiin waraanni bilisii ginaa ilmaan Oromoo irratti. ajjechaa fi hidhaa jabeessanii itti fufanii jiru haaluma kanaan torbee kana keessa ba'a wallaggaa bulchiinsa magaalaa naqamtee keessaa dabalataan tiraawul biraanuu fi malkaamuu kan jedhamayyuu ajjeesan daggaa'isaa hidhaa hawwii mulaatuu saliilee mulaatuu fi gideellem dande duwwaa shan irraa akkasumas ebbisaa tasfaa nooru waayimad hati ayyeesuu fi hundee kan jedhaman ammoo dande duwwaa lama irraa qabuun mana hidhaatti dararaa jiraachuu maddeenarratti biyyoolessa oromiyaatti himaniiru sadaasajaa buleewwan lamaan qarree qaroo fi waladeemtuu fayinatti alaamaayyoo fi iyyuu alaamaayyoo badii tokko malee itti dukaasuun ajjeesu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. kan dhagaatii jirtan oduu raadiyoo har'aata biyyoolessa oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha bulchiinsa magaalaa dirree dhaawaa keessatti harka qalleeyyiin daandii cinaatti daldalatan dararuun itti fuufamu. jaalee rangameessaa dabalata qabdi baa oromiyaa bulchisa magaalaa diree dhaawaa keessatti daballoonni fi poolisoonni muna bilchaqinaan maqaa daldala seeraan alaa jedhuun harka qalleeyyiin daandii cinaatti daldalataan bultoonniif carraa akkatan bakka hariiroon dararaa jiru gochi kun bulchisa magaalaa diree dirree dhaawaa bokkoota uummanni wal ga'e waan tokko tokko gurguratu cufatti geggeeffama gana duwwaa torbaa bakka ashawwaa jedhamee beekamutti kaleessa 11 2020. namoonni waa gurgurachuu ba'an poolisoonnii fi dabballoonni magaalichaa itti bobba'uun qabeenya isaanii irraa haree harkaa saamanii jiru. saamichi kun yeroo hundaa galgala galgala kan raawwatu yoo ta'u uummanni achitti har'a nyaadhee bulaaf hojii kanatti seenan ishee qaban iyyuu saamamaa jiru murni bilxiqinaa namoota bakka hojii kana dhaabbiin itti hojjetanii fi maallaqata hojii magaalicha madaala hojjetan fi irra namoota dinagdee gahaa dhabanii hojii kanatti galan guyyaa guyyaan saamee boosisaa jira. godin abbaa argee ona malkaa balloo keessatti maqaa miseensummaa bilxiqinaa guutuu qabduun uummata dararuun jabaate. Jalboore addunya dabala taqaba Murni bilxiginnaa akka siyaasa isaaf ta'utti mata dure uume uumman akka nagaa hin arganneef rakkisu bare Makaa miseen summaa bilti jinna guutuu qabduun jiraattotaa fi hojjettoota mootummaa dararaa jira Torbee kana godina baar argee ona malkaa balloo magaalaa jaajaa keessatti dabbaloonni murna bilxiginnaa kanaan dura waboof juuntaa balaaleffadha Akkasumas deeggarsa raayaa itti jechuun uummata baaf gala dhorkaa turan amma ammoo ajandaa biroo qabatanii dhufuun uummata nagaan jireenya isaa jiraatu miseensummaa bilxiginnaa guuttan malee daldalachuu akkasumas hojii mootummaa hojjechuu hin dandeessan jechuun itti dhaadhachaa jiru namoota humnaan miseensummaa guuchisanii irraa maallaqa miseensummaa kan baatii fi waggaa akkasumas deeggarsa dhaabaa jechuun marsaa tokkotti irraa guuru. hojjettoota mootummaa ogummaa isaanii ramadamanii fedhii siyaasaa kam keessa yuu galuu hin qabne isin miseensummaan guuttan taanaan hojii mootummaa hojjechuu dandeessan deemaatii woboo keessa waliin irra dhaalolaa jechuun duuba isaanii hidhaa fi miidhaan biroo akka isaan mudachuu danda'u akeekkachiisaniiru. Murni bilxiginnaa waltajjii irratti juuntaanii taanii jifanne isin warra as keessa taa'e woboo waliin hojjetu adda baasuuf hojii miseensummaa irratti hojjechuun namoota calaluu angalaalchaan foonii hidhaa fi saaxiluu jabeessanii akkatti fufan uummatoota malkaa balloo magaalaa jaajaa fi gandoota baadiyyaaf ibsuu isaanii maddeen arraata biyyoolessa oromiyaatti himaniiru.